Sookkoo Abbaa Caalii. Abbaa Caalii yaa gaachanaa, abaarsi kee bara sanaa, lafan bu'u hin maxxanaa. Kunoo qe'ee caaliitti guboon buqqee tasan margu, dhaqasaayyuu galasaayyuu namni hin argu. Yaa Abbaa Caalii abaarsa keetu fakkaata, Caalii ilmi kee kunoo jedhanii hin fagaata. Kunnoo jedhanii hin dhiyaata. Osoo hin waamaminis hin awwaata. Sagaleensaas gaaddidduunsaas balaa baata. Baalaaf mukas hin fakkaata. Akka qurxummiis mucucaata. Akka arbaas baala raama muka nyaata. Koochoo hin qabu waatu fuudhee ittiin kaata. Sookkoo kee sana ta'innaa laata? Miilla qaba garaan lo'a akka jawwee akka bofaa. Luugduu fi qocaa xaddee fi wangoo sooyyan biifa. Waliin oolaa waliin bulaa boraafatee waliin rafa. Shawwisa waliin gelloo sirba walitti asaasa. Bofa ta'e ittiin jette moo maali waansaa? Yaa Abbaa Caalii abaarsi kee silaa hooda. Amajaajiin kee hin gadooda. Caalii ilmi kee gaawwaa goosaa hin barooda. Abbaa Caalii yaa shaashaatu. Abaarsi abbaa waanuma isheen nama gootu. Caalii ilmi kee qal'aa kutaa wayyaa dha'ee hin uffatu. Qotee midhaan hin facaasu hin darbatu. Mata mataatti diinaa firaa of nyaatu. Waan caaliin kee hin ta'inii jiran fakkaatu. Arraba isaanuu ija arraabbata akka lootu. Hin muuxata akka bofaa akka jawwee. Jijim jedha akka du'aa hin dhuka'a akka qawwee. Amma argataa kan sookkoon kee isaaf hawwe. Abaarsi kee lafan bu'u hin maxxanaa. Kan abaarte hin soofamaa, kan eebbiste hin fakkanaa. Caalii ilmi kee mana hin qabu, kan saamanni daggala. Utuun dhaqin dhaqee gala. Hin libsatu yeroo rafus hin ilaala. Qarambulleedhaan daldala. Gulloo wajjin walii gala. Akka loccuu dhagaa jalaa. Eegee isaa yoo citte eegee biraatu biqila. Seexana haadhoo harma hodhuuf qoma isheerraa ol soqola. Ganama safuu ajjeesaa safuu fayyisaa galgala. Maaliif jennaan amajaajiitu achiin lixee diinqa kiyyaa keessa ilaala. Qaawwaa sanaan ilmaan kiyyaa kichuu adamsee qala. Garraamummaa fi arjummaadhaaf ani morkaa. Isaantu jira nu ajjeesaa nu gonofaa jedhee yakka. Si'uma tokkoon bakka sadiitti argama akka mukaa. Miilli warra du'een, mudhiin warra jiruun, mataan qe'ee waaqaa. Abaarsa keeti fakkaata miira isaatu didee ol maka. Hin libsatu akka bofaa ofa manaa horman shakka. Boo'uun beeku kolfuun beeku hin bakakka. Abaarsi kee lafa hin bu'u hin maxxana. Intalli kee hin xirqanti ilmi kee soo hin xirqana. Akka leenca goodaa sanaa bineensa ta'aa ittiin jette moo bulan? Akka sawaajira jiruu arguttaree hundattaruu qaandillaa'ee xeferferuu innoo wuskii unachaa cooman muru. Akka borofaa, akka gadamsaa, akka kuruphee, akka bosonuu goosaan gaawwaa hin furdatu, hin ruurra'u, hin fakkanu. Yoon fakkana eessaa coomaa innoon kaata. Abbaa Caalii yaa qaxalee sookkoo keetti ta'innaa laata. Taree bineensa ta'a ittiin jettee bulana. Silaas abaarsi kee lafan bu'u hin maxxana. Zalaalamaa Barraa Tasfaa. Fulbaana 1, 2021, Helsinkii, Fiinlaand. Galatoomaa.